Yoo galamee qawwee hiikkadhaa yoo jedhamee hin hiikkannu jechuunis immoo ni jira. Kaleessa warri keenyi, warri qabsoo eegalee, waan barbaadu argatee osoo hin taane ajajame jennaan ajaja guutuuf qawwee hiikkate. Har'a Oromoon, keessumattuu dhaloonni qubee qaroon kunii, waan barbaadu yoo argate malee ajaja guutuuf qofa qawwee hin hiikkatu jechuudha. Isa kanaaf wanti jiru erga biyya galamee Waraanni Bilisummaa Oromoo akka qawwee hiikkatu dhaaba isaarraa ajajni itti darbee jira. Haa hiikkatuumii? Ajaja. Hin hiikkatu yoo ta'e immoo jaarroleen isaa kaa biyya galteettu akkam haa taatu? Asirratti burjaaja'insa dhalatu oolchuuf jechanii si yaame jechuudha. Miiraan wanti hojjetamu hin jiru yookaan emotional taanee wanti hojjennu tokko iyyuu hin jiru. Haqa jiru walitti himneetu yookaan waliin dhumuu yookaan immoo waliin dhaabbannee qabsootti fufuu. Yoo hin hiikkannu jenne, na hubadhaa. Nagaa jennaan nagaan nagaa, karaa nagaa galle jennaan qawwee hiikkachuun dirqama. Hin hiikkannuu, lola itti fufnaa jennaan immoo jaarroleen keenya yookaan nu haaluu qabu jechuu. Waraanni Bilisummaa Oromoo inni hidhatee jiru waraana keenya miti jechuu qabu. Yoo kun dhufe uummanni Oromoo jaarrolee keenya dhaggeeffate, nuti shiftaa taaneetu daggala jiraannaa jechuu. Jechuu mitiiree? Akkas jechuu. Yookaan jaarroleen sun hiikkadhaa waan jedhan fudhattanii isaan waliin qabsoo karaa nagaa itti fufuu. Yookaan haala kamuu keessatti Waraanni Bilisummaa Oromoo ajaja sana cabsee lola itti fufa taanaaniin na waliin lolii jechuudha. Ni lolta yoo ta'e si lolchiisa, rakkoon hin jirtu. Yoo isin hiikkadhaa, bilisoomneerra, hin feenu jettani, ani immoo gafarsa, leenca, jaldeessa, karkarroo, booyyee, bosonuu, kuruphee, weennii daggala jirun bilisa baasaa jechuudha. Siniin galle? Isin bilisa bahuun barbaannu yoo jettaniyyuu qawwee kiyyan hiikkadhu, leencaaf qeerransa kiyyan bilisa baasa. Mukti Oromootu bilisoomuu qaba. Wareegama kafalaa ture. Gudeelcha meeqa qirinn'eetiniini diina danqaa ture. Isan bilisoomsa yoo ati bilisummaan feetu ta'e. Nu qawwee hin hiikkannu. Namni nutti hin hiine. Dhiigaaf lafeetiin hiikkanne. Eeyyee. Namni nutti hidhe hin jiru, namni nurraa hiiku hin jiru. Kun ejjennaa Waraana Bilisummaa Oromoo zoonii hunda irra jiruuti. As qofaa miti jechuudha. Nuti waan.